Olaantuu oolmaa guddaa. Olaantuun oolmaa guddaa tan fakkaataa hin qabne, tan qabeenya ishiin qabdu gaafattee irraan dhabne, tan rakkoo ufii daran rakkoo tan ta'e agartu, tan lubbuu ishii daran lubbuun ta'e ishii marartu, aantuu yeroo hundumaa ofitti si aansitu, tan jabaa kiyya jettee si dadhabaa faarsitu, garaa koo dhaggeeffadhu garaan kan deemu bofa, olaantuun oolmaa guddaa haadha si deesse qofa. Haaliin qilee qaari'aa qaaritee namaaf buutu, tan nama jiraachisuuf hin jirre namaa fuutu, tan cimina kee malee laafina keen agarre, tan biyyi lafaa guutuun qixa keeshiin mararre, tan jibbitee sin ganne tan yoomuu sin daganne, tan abdii sirraan kunne tan hifattee sin tufne, garaa koo dhaggeeffadhu garaan kan deemu bofa, duutuun jiraasiif caaltu haadha si deesse qofa. Tan si guddisuudhaaf jecha dhagaa baattu, tan si hambifachuuf hambaa namaa nyaattu, tan ofii agabdee nama nyaachifattu, tan lubbuu ofiirra nama caalchifattu, tan mucaa kiyya jettee mucucaattee siif jiigdu, tan si kaasuudhaaf kuftee dhiiga kee kuusuuf dhiigdu, garaa koo dhaggeeffadhu garaan kan deemu bofa, gaarettiin oolmaa gaaraa haadha si deesse qofa. Tan hammeenya kee ilaaltee haamtee sin hammeessine, tan arrabaan waraantee garaa sin madeessine, tan fuula si dhoowwattee dhiibdee sin fageessine, tan fuullee namaatitti badaa sin fakkeessine, tan leensiin ija ishii fuula keerraan naannofne, tan waa hunda siif ooltee oolmaa sitti hin lakkofne, garaa koo dhaggeeffadhu garaan kan deemu bofa, ifaan jireenya keetii haadha si deesse qofa. Dansaan daaraa uffattee daaraa jalaa si baaftu, tan xiqqoo waa si dhibnaan imimmaan lakkuu yaaftu, tan daaluu fuula keetii ijji laaluu hin dandeenye, tan gurri ishii danda'ee miidhama kee hin dhageenye, tan hamilee siif taatee yogguu si si'eessitu, tan utubdee si dhaabdee namaan si qixxeessitu, garaa koo dhaggeeffadhu garaan kan deemu bofa, tan jiruun sirraan hafne haadha si deesse qofa. Maaltu haadha madaala? Haadha jechuun waan guddaa, maaltu haadha madaala? Addunyaa guutuu dhabdee haadha qabaatu caala. Haadha jechuun abdiidha tan ittiin jiraatanii, haadha jechuun hamleedha tan ittiin hirmaatanii, haadha jechuun wabiidha tan rakkoof waamatanii, haadha jechuun gaaddisa hargalfiif dhaabatanii, haadha jechuun kortoodha kan gaara ittiin ba'an, haadha jechuun ulaaga kan nama ittiin ta'an, haadha jechuun irkoodha irkoo gaafa dadhabbii, haadhaan haa hoffolchu jedhaa kadhadhaa rabbiin, haadhaan tollaan tolleerra isiin bannaan salphanne, kidmaan haadhaa dirqama namuu akkan daganne, haadhaan akkan salphanne. Deessee koo deessuu koo dandeessuu koo, haadha ilmaan 10 tan ilmaan 11, godoo gaafa cinqamaa birmattuu gaafa rakkoo, yoom maal jedhee si ibse keessi koo qabbanaa'a, oolmaan kee kumaatamaa kaman keessaa lakkaa'a. Harmee koo maal siif godha? Osoon teessoo siif ta'ee ati anarra teette, osoon lafa siif ta'ee ati anarra deemte, osoon buna siif ta'ee ati daaktee na dhuugde, osoon siree siif ta'ee ati anarra muugde, osoo akka biddeenaa kukkuttees ana nyaatte, narraan ba'u ruqee koo gatiin ati naaf laatte. Jechi sitti xiqqaata, jechaan hin madaalamtu, dhugaan kee hin haalamtu, eenyuunuu hin caalamtu, gubboon hin micciiramtu, gamoonuu hin jijjiiramtu, wanti si caalu hin jiru biyya lafaa kanarraa, rabbii si uume malee mootii hundaa gararraa. Walaloon tun haadha too Ruqiyyaa Haji Bal'uu Qexootiin hangaftee, haadholii ilmaan namaa deessee hoosiftee waliin rakkattee guddiste hundaaf siidaa yaadannoo kan hin dabne kan hin cabne kan bara baraanaaf haa taatu, kan barreessee dhiyeesse an weellisaa Calanqoo Suleeti, Biiftuu Foundation Entertainment. Galatooma.